Dhala buzeen oduu jalqabeera. Waa isinitti himan. Waan tokkotti isin kadhadha. Gaafa obbo Dinquun doolaarii laatu isin mooraalii laachuutu isinitti cimaa amma dhugaa rabbii. Waan baay'ee jedhime. Kottu haasanaaf. Waggaa baay'ee haasofneerra waan ta'eefu. Baga geessuu biyya siiko guyyaa gammachuu waggaa arfaffaa hundeeffamuu kee nagaan kabajuu. Baga geessee biyya siiko guyyaa gammachuu waggaa arfaffaa hundeeffamuu kee milkiin kabajuu. Baga geessuu biyya siiko guyyaa gammachuu waggaa arfaffaa hundeeffamuu kee milkiin kabajuu. Oolmaan isaa guddaadhaam yalammii koo hin dagatamu. Xixiin. Waggaa 4 keessatti hojiinsa hin tilmaamamu. Tan tan. Ijoolli Oromoo miidiyaa keessa kan diinni haqee TV'n OBS monde isaanii hojiitti naqee. TV jaalala. TV jaalala OBS filannoo maataa. OBS. Utubaa aartii. OBS. Wabii sabasaa. OBS. OBS keenya jamaa guddifachuun dirqama. OBS keenya jamaa guddifachuun dirqama. Keenyumaatu keenyumaa keenyumaa jabeeffannaa. Ispoonseeraan didinaa gammachuudhaan simadha. TV OBS irraan waan feetan beeksifadha. TV OBS irraan waan feetan beeksifadha. Beeksifadha, beeksifadha. Beeksifadha. Jechuun warri dhaabbata qabdan. Param paparam paparam pa. Tirin titiri titiri. Tiririririri tiriri. Tiririririri tiriri. Yadin kuudayyaasa mee maaluma kiyyaas yaa badhaasu. Wanta gaafa rakkoo koo wanta wiituu waan kabiike yaaddu rabbi jabalaatu. Yadin kuudayyaasa mee maaluma kiyyaas yaa badhaasu. Wabii gaafa rakkoo koo wanta wiituu waan kabiike yaaddu rabbi jabalaatu. Warri kaan kan dafqa keenya guuru Oromiyaa keessa nu duguuguun bitata xiyyaara markaba mataasaa obbo Dinquun hospitaala jaaree du'a wal cayyeessa. Param paparam paparam pa. Pipiri pipiri pa. Pipiri pipiri. Anfa keessum miti yaalamii koo dhuguma kun kaasaa. Yuunivarsiitiin Rifti Vaalii isaallee qeerroo qaree bobbaasaa. Dhibamaadhaaf ambulaansii dursee galmi dayyaasa. Ambulaansii dursee nu qaqqabaa jechuudha bakka Oromoon itti dhibametti. Muuziqaa. Namoonni baay'ee immoo waraqaa eenyummaa irratti yaadagaa gisee taxarii kan jedhamtu tokko jirti miti. Bakka sanatti nama baay'ee arge waraqaa eenyummaa isaa irratti. Inni tokko tokko ambulaansii jedhee kan guuttatee jiru jira. Inni kaan immoo Bodiquu Dayyaasaa jedhee guuttatee kan jiru jira. Hamilee nu kennaafi. Hamilee keessan. Amma kana taasisnee immoo waan tokko gidduu dhageenye. Magaalaa Finfinnee keessaatti manneen abbaan isaanii dhabame akkasumas immoo koondoominiyeemii fi viillaan abbaan isaanii dhabame hedduun akkuma jiran dubartoonni tokko tokko immoo abbaan manaa isaanii dhabame rakkachaa jiru. Koondoomii. Maaliif jennaan? Gamoo baay'een akkuma abbaan isaa dhabame gamoo abbaan isaa dhabame illee rakkina qabaanuu nan guddifadha. Garuu akkasuma immoo bakka garaa garaa kondominiyeemii keessatti dubartoonni abbaa manaa isaanii dhabame baay'ee. Dhaggeeffadhaa akka jette sirbiti isheetu deebii qaba wantichi. Fakkeessite sanyoo kee godhatte na teessifte kondominiyeemii na kennite takkalee humaa dhufnaan na dheessite. Fakkeessite sanyoo kee godhatte na teessifte kondominiyeemii na kennite takkalee humaa dhufnaan na dheessite. Fakkeessite otoo niitii qabdu. Fakkeessite na godhatte sanyoo. Fakkeessite aangoo fayyadamuun. Fakkeessite natti fidde rakkoo. Fakkeessite akka waan umuriif. Fakkeessite aangoo sirka turtu. Fakkeessite kondominiyeemii. Fakkeessite naa kennite furtu. Fakkeessite duroo halkan dhufta. Fakkeessite diddibattee shittoo. Fakkeessite amma maaliif haftee. Fakkeessite galte moo qilinxoo. Fakkeessite sanyoo kee godhattee na teessifte kondominiyeemii na kennite biyyiin faa dhufnaan na dheessite jennaan akka jedhe namtichi dhageeti. Qaallittiin jira, kottuu na gaafadhu. Qilinxoon jira, kottuu na gaafadhu. Maakalaa'uun jira, kottuu na gaafadhu. Ennaan isheen immoo, Innuu fulaangichaa qobaa makee turii gubachaa. Innuu fulaangichaa, innuu fulaangichaa. Qophaa makee turre gubachaati jettee. Durii Finfinnee keessatti nuuf wanti garaa garaan ijaaramu akkas miti. Ijaarsa baay'ee hin qabnu. Abbaa manaa fi haati manaa yoo ta'anis si'ana waa'ee mahattuudha. Seexanni iyyuu gaafa TV ilaaltu jedhanii kaalkuleetarii fudhattee taa'uu jalqabdeetti. Maaliifi herregi hannoo warra hate harkaa yeroo himamu galuu fi dideennaan kaalkuleetarii qabatee teessise. Waan mana keessa taa'anii sirban isinitti himuun barbaada. Nuuf karchallee ijaaru. Nuuf qilixoo ijaaru. Nuuf manadhaa ijaaru. Beekama. Warri hattuu xiyyaaraa waan uummanni itti xaaru edaa baankiitti amaaru. Nuuf galchallee ijaaru, nuuf qilixoo ijaaru, nuuf madallee ijaaru, jarri hattuu xiyyaaraa wanta uummanni itti xaaru isaan baankii tamaaru. Namni warra hojjetu hunduu chiistaadha, 100 yoo argannes nu keessan buluu. Boorsaa buukiin keenyas hunduu duwwaadha, garaamti keenyallee laal chaarjiin qabu. Hin qabu. Hin qabu. Meelaaliyaa buzeetiyya. Meelaaliyaa buzeetiyya. Meelaaliyaa buzeetiyya. Boorsaa qullaa tambisan saamaanii hiree kiyya saamaanii qarshii kiyya hattuudha kaa. Hattuudha kaa. Fiduudha kaa. Fiduudha kaa. Doolaara kaa. Doolaara kaa. Qilinxoottis. Fiduudha kaa. Kaateenaadhaan. Hidhuudha kaa. Fiduu fiduu. Fiduudha kaa. Qabu qabu qabuudha kaa. Qabu qabu qabuudha kaa. Barararararan barararan xiriririririn xiriririn xarararararan galchi kaa qilintoo qallitti karchallee kan nu saamtarrallee galchi kaa karchallee galchi kaa karchallee qilintoo qallitti kan nu gooltu har'allee xarararararan kanneen dhokatte Asoosaa jirtu, kanneen dhokatte Sumaalee jirtu, kanneen dhokatte Maqalee jirtu, kanneen dhokatte Sudaanii jirtu, kanneen dhokatte gandarra jirtu, kanneen dhokatte aanaarra jirtu, boollas qotattu, samiis yaabbattu, salphinni kinfee siif hin hafattu. Liqimsi liqimsi. Ish, ish. Isa xumuraatti mee deemu. Saaksii na goote maal sila? Ariifachaa irra waan ta'eef isa xumuraa. Geerarsi duriif geerarsi ammaa garaa gara miti. Durii yeroo geeraran akkasitti geeraru turan. Irraan gadee mataa kootti, irraan gadee mataa kootti, injiraan tarree galee Tookiyoo qinaan jedha, Tookiyoo qinaan jedha. Na battatte mataan koo, na battatte mataan koo. Laam. Roorroon baqadha jedhee baqadhee biyyaa ba'ee gaafa Sudaaniin ka'uu shiftaan natti dhufanii. Shiftaan natti dhufanii booksii natti cufanii achii na kuffisanii goraadee luqqisanii. Yaa ijoollee biyya kootii, yaa ijoollee biyya kootichaa, isin jalaa du'een oollee baga walxan bu'ee jennaani. Amma akkasitti hin geeraramu, akkasitti miti. Darbeera barri suni. Darbeera barri suni, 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 darbeera barri suni. Bara baajaajiin dhooftee siinoo garagalchituu, bara keessummaan dhuftee abbaa manaa ariituu, bara hantuunni quuftee adurreetti ooriituu, bara hojjettuun quuftee giiftii sireettiituu, haadha manaa sireettiituu, darbeera barri darbeera barri suni, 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 darbeera barri suni. Bara gammachuun taaksii dhabee bara hiriira dhaabbatu, waardiyyaan jarasanii makiinaa jijjiirratu. Takkeen mana kiraayii keessatti yoo rakkatu, jarri viillaa ijaaranii waamanii walii laatu, koondoominiyeemii hirmaatu, ilaala abbaadoo garuu darbeera barri suni. Darbeera barri suni, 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 darbee. Gootonni mana farsoo hin jirtan gaafa qabsoo, gaafa qeerroon dhaabbatu fuuldura snaayiperii, isin boorsaa maduwwaa ofiin jettan raapparii, amma immoo utaaltanii nun godhinaa daanjarii. Nutti meessinaa daayiperii. Darbeera barri suni, darbeera barri suni, barri suni, darbeera barri suni. Gaafa qabsoo ciciiftee, gaafa daabboo hiriirtee, 5000 fudhattee karree fugoota taatu, dhugaa waaqa Oromootii qeerroo koo harkaan baatu, Oromoo harkaan baatu, buzeef takkee harkaan yoo hin baatu. Tu darbeera barri suni, darbeera barri suni, barri darbeera. Gara darbitu immoo maal galatooma, ulfaadhaa.